بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى yeroo amma jirru kana haala bareedaa kanarratti Rabbii waliin nu fide. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Insha Allah amma yeroo nu geessutti waa wal yaadachiisaa hanga salaata ishib wal gargarree waa gurra isin buufna insha Allah. Akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين yaadachiifni nama amane ni fayyadaa akkuma Rabbiin jee subhaanahu wa ta'aala. Qaamni har'a jiru dargaggeessi kun amma an argu karraa hafilleen as hin jirrelleen har'a waliin masgida kana keessa jirrulleen dargaggeessi muslimaa kun warra amantii tana itti fufsiisuudhaaf abdiin isaanirra kaayamte jechuudha. Kana isin yaadachiisuu barbaada. Wanni gariin namni nama yaamee sitti kennine namaan juutti hin haajamtu. Waanuma namni dhalootaan qeebalu jechuudha. Waan namni yaamee nama muudu yoo namni nama yaamee baallii nama dabarsuu miti. Dhalootaan qaamni har'a jiru kun dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isarra kaaye. Amantii tana abboota irraa dhaalee ufiifillee itti hojjatee qaama isa booda dhufutti dabarsuudhaaf dirqamaatu irra jira. Dirqamaa irra jira qaama kana keetti jechuudha. Dirqama uumamaan namatti kennamu jechuudha. Amaanaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aala. Innaa caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaal. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanaa dachiin sodaat, tasamiin sodaat. Ilmi namaa qeebale, amaanaa diini, amaanaa islaamummaati. Amaanaan sun abbootarraa qaama amma jiru dargaggeessa kanatti dabarti. Baalliin isii gamana dabarti. Ba'aan abbootarra ture sun ba'aan sun gara ilmaan kanaa dabarti jechuudha. Waan wal harkaa fuudhaa deeman. Waan wal harkaa fuudhaa deeman. Waan walirraa dhaalaa deeman. Ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurratti taasise jechuudha. Wal harkaa fuudhinsi ka eegale abbaan keenya Aadam nagayaa rahmanni isarratti haa jiraatu. Duniyaa tanatti Rabbi buuse murtii isaati. Dachii tanarra gad bu'e hamma tokko ilmaan isaa wajji. Ilmaan isaa hanga Rabbi isaa kenne wajji. Yeroo muraasa nabiyyii tokko ka maatii isatti ergame yoo waa'een maatii isaa isa laalchisu tahee gadaa isaa fixe. Gadaan kun odo deemu Nabi Nuuh dhaqqabe alayhi salaam. Namni horamee hormaanni namaa lafa guutee wayyaawee namni akka gaafa abbaa keenya Aadam san ilmaanuma isaa qofa osoo hin ta'in wal horri kun wanni Rabbiin fedhelleen tanaa beek. Wabassa minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a. Akka dachii tanarratti ilmi namaa horamuu fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Dachii tanarratti akka isa gabbaran barbaade. Hormaanni jidduu sanatti horame kun oduma wal horaa deemuu Waldhabbiin ilaalchaa, waldhabbiin amantii isaan jidduutti argamaa dhufte. Hormaanni lakkuma wayyaa'u. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo argamte san wal'aanuuf Rabbiin dubbatee beeku Quraana keessatti. Namni hoggaa wal dhabe faba'atha Allahu nabiyyiin nabiyyoota nabi Nuuh erge bakka kana furmaata godhuuf. Akka namni dogoggore kararra deemu. Akkuma abbaan keenya Aadam sanitti namni dogoggore akka karaa deemu. Namni wallaale akka baratu. Rabbiin angafa ambiyootaa jedhaniin angafa ambiyootaa heera fi seera guuttatee kitaaba argatee kitaaba fudhatee nabiyyii ummatatti dhufe abbaa ambiyootaa angafa ambiyootaa nagayaa rahman isaan irratti haa jiraatu nabi Nuuh Rabbiin erge jechuudha. Akka rakkoo ilmaan Aadam jidduutti hawaasa yeroo san argame jidduutti rakkoo jirtu san akka furmaata taasisuuf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isa erge jechuudha. Akkanumas zamanni walirraa dhaalaa deema. Wal harkaa fuudhaa. Hoggaa nabiyyiin tokko dabre Rabbiin tokko bakka buusaa. Carraan deemee Nabi Ibraahim gahe. Abbaa ambiyootaa kalamaanii jedhaniin. Abbaa ambiyootaa kalamaanii jedhaniin. Cufti nabiyyiin Nabi Ibraahim booda dhufe nagayaa rahman isaan irratti haa jiraatu hundi isaa Ibraahim lakkaawwata garuma fedhe yoo ta'e udu. Ibraahim galaa Ibraahim lakkaawwata jechuudha. Sansalata dheeraa kana ka adda citiinsa hin qabne deemaa dhufe. Sansalanni kun deemaa dhufe. Ambiyaan Nabi Ibraahim booda argamu baay'inaan ambiyoota Bani Israa'il. Nabi Muhammad akkana jedha sallallahu alaihi wasallam. Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhumul anbiyaa kullamaa halaka nabiyyuun khalafahu nabiyyuun. Innahu laa nabiyya ba'dii ja'an. Wayta nabiyyiin ilmaan bani Israa'il kan nabiyyoota hedduutu isaan irratti wal faraqeeffataa ture. Eega nabi Yacquub alayhi salaam hortee nabi Ibraahim irraa Ishaaq irraa nabi Yacquub argame horteen tun nabi hortee nabi Yacquub tana keessa sansalanni dheeraan ambiyootaa kuni karaa kana dhufe jechuudha. Idan amma Israa'il jechuun abbaa Israa'il Yacquub kana jechuudha. Nabi Yacquubuma kanaatu Israa'il gabricha Rabbii jechuu hiikkaan isaa akkas ture. Afaan isaanii sanitti. Jechi iil iil jiru kun hundi gabricha Rabbii jechuudha. Ambiyoonni sansalanni kun Israa'il keessa ture bara dheeraa lakkaawwate. Aakhira quxisuu ambiyoota isaanii Nabi Ciisaa hanga ga'utti alayhi salaam. Yeroo dubbiin as geesse bakki karaa qaxxaamuraa gubbaa geesse. Miskiina wallaahi basii galaa. Qaxxaamura kanarra dubbiin geesse baalliin karaa kanaan bara dheeraa Israa'el keessa deemaa turte sun bakka tanatti baalliin gara Arabaa gorte. Nabi Ismaa'ilii dhufe alayhi salaam. Asirratti ilmaan adeerranii kun ilmaan adeerraniiti wanni beek isaa ka eenyuti maal jettan darasaan numa jirtiimi isaa ka eenyuti ka Ibraahim Ismaa'il yoo wanni ilmaan adeerraniiti beek magaarichaati hoggaa dubbiin bakka kana geessu aangoon nabiyyummaa sun fedhii rabbiitiin gama nabi Ismaa'il gorte Dameen sun gamana gorte jechuudha. Kuni eenyu? Raabsii Rabbii. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Wa huwa ya'lamu Rabbi subhaanahu haysu yaj'alu risaalatahu. Akka namni laalee namni baallii dabarsuumi. Yoo namni qubaan ol qabee qubaan gad deebisuumi. Rabbiin ni beeka bakka ergaa isaa kaayatu beeka. Nama ergaa isaa isaa tolchu beeka. Nama ergaa isaa isaa bareechu beeka Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Horteen sun gamana gorte. Dameen gamana gorte. Damee san keeysaayi Nabi Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam. Damee Ismaa'il san keeysaayi Nabi Muhammad dhufe duuba. Inna Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaa'iila jedhe. Inna Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaa'iil. Ilmaan Ismaa'ilirra nama Kinaanaa jedhamu Rabbiin isa file. Warra Kinaanaa sanirraayis gosa itti aantu file. Warra kaanirraayis kaan file. Katti aanurra Banii Haashim file. Banii Haashim irraa Banii Muxxalib file. Filmaanni kun akkana deemaa dhufe. Rabbi gingilchaa gingilchaa ajaa'ibaati. Banii Muxxalib keessaa Nabi Muhammad ergame sallallahu alaihi wasallam. Ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Warra cunfaa filatamaa dhufe san keessaayin ani filatamaadha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asitti wayta baalliin gama Nabi Muhammad dhuftu, warri dur sansalanni ambiyootaa isaan keessa ture sun hinaaffan itti dhagayamte. Bara dheeraa duniyaa tana nuutu nabiyyummaan hoogganaa ture. Arabni duris warruma looni fi re'ee eeggatu. Waa warra takkaa nama durallee deemee beekuufi takkaa sheekallee hin qabani. Nabiyyii dhiisi, sheekawuu hin qabani. Eessan nabiyyiin isaan jidduu dhufe jechuun hasadan min cindi anfusihim min ba'di maa tabayyana lahumul haqq. Oduma dhugaan lafa jirtu jibbi roorroo jechuun dhufte, hin qeeballu jechuun asin lafaa kaatee qoonni Rabbi sansalanni asiin dhufe. Rabbi nu filee subhaanahu wa ta'aala tuuta hedduu waan irraa agabde Rabbiin fadlii isaatiin nuu kenne. Kuni ni'maa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Waan nuti iyyannaa iyyata galfannee kadhannee arganne osoo hin ta'in, kennaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Waan Nabi Nuuh ilma isaatiif kadhatee dhabe. Yaa Rabbi, inna ibnii min ahli wa inna wa'daka alhaqqu, yaa bunayya irkam ma'anaa, kotu yaabbadhu yaa ilma kiyya jee ilma isaatti afeeree dadhabe. Waan Nabi Ibraahiim abbaa isaatiif kadhatee dhabe. Waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adeera isaa Abii Xaalibiif kadhatee dhabe nuti bilaashitti arganne islaamummaadha. Yamunnuuna alayka an aslamu, qul laa tamunnuu alayya islaamakum, bal illaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iimaan. Akka waan galata islaamawuu kan akka galatatti sirra lakkaawwatanii jee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Kana lakkaawu islaamofnee baraan garaa turree waan nurraa eegamu goonee kana himachuun baddinaa, ka galata isin irratti himatuu qabu Rabbi ka islaamummaa isin qabsiisee karaa imaanaa irra isin kaa'e jechuudha. Idan amma sansalata kanaatu dhufee nu harka jira jechuudha. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan kana wayitu nu barsiisan. Masalii wa masalul anbiyaa'i qabli kamasali rajulin banaa beeytaa. Fakkiin kiyyaa fi fakkiin nabiyyoota na dura dabree nama tokko ka mana bareedaa jaare. Mana bareechee jaare. Mana bareechee jaare san eebbisuudhaaf ummata afeere. Namoonni afeeramanii dhufan kun mana kana daawwachutti seenan. Mana kana wayita daawwataa deeman bakka banaa takka hanga bulukeeta tokkootu hafe, tan kaayamin, tan cufamin, bakka yoo dhiisan fokkattu jechuudha. Bulukeeta tokko qofa bakka cuftuutu hafe mana kanarra. Namni mana deemee daawwatu hundi maal jedhan? Aboo, manni bareedaadha. Aboo, waa bareedaadha. Odoo bakkitti akkittiin bulukeetaa sun hafuu baattee jedhan. Namni hundi akkas jedhe. Ana labina wa ana khaatamul anbiyaa'i jedhan sallallahu alaihi wasallam. Bulukeenni tokkichi sun ana khaatamul anbiyaa'i jedhan. Anbiyaan jaarmaya tokko jaaramaa dhufanii bulukeeta tokkichi hafe sun ana jedhan. Ani quxisuu ambiyootaati jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Bakka san isaantu cufe jechuudha. Sansalanni ambiyootaa abbaa keenya Nabi Nuuh irraa kaasee, Nabi Aadam irraa kaasee Angafa isaanii Nabi Nuuh ta'e, quxisuun isaanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hin dogoggorinaa yeroo garii. Islaamummaan sansalata dheeraa kanarra dhufe. Islaamummaan amantii Nabi Muhammad qofti ittiin dhufeemi. Gizee garii namni dogoggoraan dogoggorinaa fa'a. Islaamummaan diin Nuuhi, ha Muusaati, ha Iisaati, ha Ibraahimi, ha Nabi Muhammad illee sallallahu alaihi wasallam. Shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi Nuuhan. Wamaa wassaynaa bihi Ibraahiim. Wamaa oohaynaa ilayka. Wamaa wassaynaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Iisaa. An aqiimu ad-diina walaa tatafarraquu fiihi. Shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi Nuuhaa. Ni beektanii mi ayata kana? Wanni Rabbi karaa isinii godhe afaan Nabi Muhammad irraan sallallahu alaihi wasallam. Quraana keessatti karaa isinii godhe tun waanuma Nabi Nuuhiif karaa kun. Waanuma Nabi Nuuhiif ittiin Rabbi gabbaruudhaaf kenneef waanuma san ummata kanaafis karaa godhe. Waan haaraa waame. Wama Ibraahimii kennine. Wama Muusaa kennine. Wama Iisaa kennine Nabi Muhammadiifis kennee jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Bu'urri amantii ambiyootaa takkittii tana. Allaha tokkicha gabbaruu, nabiyyoota Rabbitti amanuu, aqiidaan bu'urri amantiidhaa kuni kanuma gaafa Nabi Nuuh santu qacceensaa Nabi Muhammad dhaqqabe sallallahu alaihi wasallam. Amantiin Islaamaa yogga bal'isanii ilaalan diinul anbiyaa jedhaniin. Ibraahimiin إذ قال له ربه أسلم ما جاء إبراهيم قال أسلمت لرب العالمين أسلمت إسلام ويجي إبراهيم نبي موسى بروقة جنيوس وأنا أول المسلمين جاء نبي سليمان يقال قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Hundi nuti muslima jechaa dhufan ambiyoonni. Kana lak himataa dhufan. Maal jechuu maanaan islaamummaa jechuu? Al-istislaamu wal khuduu'u lillaah. Rabbiif oggoluu, Rabbiif ajajamu, ajaja Rabbii jalatti buluu jechuudha. Hiikkaan isaa jechuudha. Namni ambiyaa ta'ee ajaja Rabbii jalatti hin bulle ni jira. Izan bifa kana yogga laal diinul ambiyaa ijaniin. Diin ambiyootaati. Islaamummaan Nabi Muhammad ittiin dhufe diin ambiyootaati. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا إيه وأنتم مسلمون وصيا اللي به ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب نبي إبراهيم ويت دنيا را ديما waa'ee tawhiidaa, waa'ee Allaha tokkicha gabbaruu ilmaan fiitiif dhaaman. Ilmaaniif dhaaman. Yaaquubilleen kanuma dhaame. Maal jedhan? Yaa ilmaan keenya, inna Allaha astafaa lakumu diina falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Diin kana Rabbii isinii file. Diin Rabbal Aalamiinaati filmaata Rabbiiti. Filmaata namaatiimi. Namtolcheemi. Cuuphaa namaatiimi. Cuuphaa Rabbiiti. Sibghat Allah waman ahsanu min Allahi sibgha. Amantii namni hin filatu beek. Rabbiin namaa filata. Amantiin namtolcheemi. Kennaa Rabbiiti. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa. Dhugaan jannata argatee jira milkaawe man radiya billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama rasuulaa. Diin kanaa beek. Waradiitu lakumul islaama diinaa beek. Filmaata Rabbiiti. Rabbiin filee nuu kenne. Nabiin gaafa hijiraa bayan mi'raaja bayan samii ol koran ziyaaraa wayii Rabbiin haala mijjeesseef. Namni lafuma tana ziyaaraa beek. Ol bayanii ziyaaran isaan. Imala dheeraa imalan. Halkanuma tokkotti Beeytal Maqdis hoggaa dhufan qodaa lama weelkaa lama dura kaayan. Weelkaan kun cuqqaalamaadha. Keessi isaa hin mul'atu. Wanni keessa jiru hin mul'atu. Birilleemi. Wanni keessa jiru hin beekamu alarraa. Qodaan qadaadamaa ture. Qodaa kana lamaan irraa tokko filadhu jedhanii. Qodaan kun fatanaa beeki dubbiin kun. Yoo rabbi nama qajeelche malee fatanaa beeki. Jiruu ummata murtiin murtee wanni kun ummata keetii fi silleef murtee isaadha. Ittiin himamne immoo qodaa lamaan irraa tokko fudhu jedhanii kanuma rabbi sii taasise tokko keessaa fudhu jedhan. Tokko fudhatan. Qodaan kun tokko farshoo khamrii tokko aananii. Yoggaa isaan tokko akkanuma gaa tawakkaltu ala Allah tokko fuudhan maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala laqad ikhtarta alfixraa jeen. Uumama filatte aanan uumama. Ummanni kan kee qajeelee jedhaniin silaa khamrii nam tolchee san filatte gawat ummatuka silaa ummanni kee jallate jedhaniin. Achitti eewalamnee beek. Guyyaa san eewalamnee beek. Uumaa Rabbii aanan filatte uumama aanan. Diin ammoo islaamummaan uumama. Fixrat Allah. Fixrat Allahi allatii faxara annaasa alayha. Fixraa kana filatte jedhaniin. Rabbi si qunnamee jedhaniin. Islaamummaa sanitti harkaa qabu. Diin waastinnaa qabu beek. Wabii. Wabii ka qabu. Inna diina cinda Allaahi al-Islaam. Diin karaan tokkichi Rabbi biraan nama ga'u. Namni isa irratti hojjete Rabbi isaa wajjin wal qunnamuu danda'u karaa Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Abbaan gadaa tanaa gadaa diin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baallii ambiyootaa hunda Nabi Muhammadii fuudhe. Waanyoon hiikaan qabdu kee. Hiikaan qabdu. Abbaan gadaa tanaa irra ana hadhukum min annabiyyiin wa antum hadhii min annaas. Ani qooda keeysani nabiyyoota irraa. Qood carraa keeysani. Isinilleen carraa kiyya namni har'a duniyaa gubbaa jiru carraa kiyya ummata irraa jedha. Namni duniyaa irra jiru jaalatus jibbus ummata Muhammadii beeku. Miskiina namni gariin hin beeku beeku. Namni garii gowwaa beeku. Umma akkam jedhan ummatul ijaaba wa ummatul da'waa jedhu lamaan hin hogga fassaran. Ilmoo ilmoo namni ilmaan qabu ilmaan kana keessaa hammi tokko ijoollee nagayaa ta'e hammi takka immoo ijoollee akka malee ta'e Ijoolleen jallatte tun ilmaan isaatii miti jechuun ni ta'a? Hin ta'u. Maal jedhaniirre ijoollee qajeeltuu fi ijoollee jallattuu jedhanii. Ummanni har'a jiru ummatu da'waa jechuun warra waamicha owwaate. Warra waamicha qeebale. Ummatul ijaabaa ka jedhaniin kun warra yaamina qeebale. Ummatu da'waa jechuun ammoo warra yaaminni itti godhamaa jiru kan qeebalin jechuudha. Ummatummatti hogga jedhu ummata eenyuti? Ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karaan tokkichi Rabbi bira nama geessu ka Rabbii ka ambiyoonni irra dhufan karaa islaamummaa diin Rabbiin Nabi Muhammadiin erge sallallahu alaihi wasallam. Kana nu barsiisan. Barnoota godhan gaafa lubbuun jiran. Maal jedhan? Walladhii nafsii biyadihi jedhan. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti isinii kakadha. Maa yasma'u bii ahadun. Namni ana dhagaye abbuma fedhe ta'e yahudiyyuun walaa nasraaniyyuun. Yahudaas tahee nasaaraas tahee namni ergamiinsi kiyya isa dhaqqabe. Walam yu'minuu bii wabimaa ursiltu bihi anaa fi waan ani ittiin dhufetti kan amanin illaa dakhala naara jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibidda gala jedhan. Qayyanii beek. Low anna Muusaa wa Ciisaa hayyayn. Laa yasacuhumaa illaa ittibaacii. Ar'a odoo Nabi Muusallee ruuhin jiraate, Nabi Ciisallee ruuhin jiraate, na jala deemuu malee tarkaanfii takka hin qaban jee abbaan gadaa ana jee. Ee miskiina, nama sii galaa. Naa sii galu qajeellotti gurrarraa si bahu. Muusummaanuu har'a yoo jiraate gadaan isaa kutu. Yeqadumoo jaama. Kanuma kanaame. Nabiyyii dur jaama malee yeqadumoo nabiyyii akkasii yaamama. Nabi Iisallee yoo ruuhin jiraate yeqadumoo abbaan gadaa tanaa ana jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Tarkaanfii takka hin qaban ana duukaa malee jee. Asii galaa hadiisa wanni sitti himaa jiru kun afaan Oromootiin himi malee. Afaan Oromoon loqoduu keessa loqodeetiin si hiika yoo barbaachisaa ta'e. Kana diin nuti harkaa qabnu. Kuni aqiidaa nu itti amannu tarra jiraannee irratti fuula Rabbii deemnu ta'uu qaba. Waan shakkiin bubbeen xixiqqoon hundi biyya ijatti facaaftuu miti. Akkasiin ni beeki. Abbummaan fedhe duniyaan tun guutuun. Qul in kaana kabura alaykum maqaamii wa tadhkiirii bi aayaatillaahi wa ala Allaahi tawakkaltu fa'ajmi'uu amrakum wa shurakaa'akum summa kiiduuni walaa tunziruun. Waan waa mala dha'uu fi tooftaa baasu hunda wali qabadhaa mee na dura dhaabbadhaa baay'ilamallee naan qabinaa jedhe. Man kaana yadhunnu an lan yansurahu Allah falyamdud bisababin ila as-samaa thumma liyaqta' falyanzur hal yuzhibanna kayduhu maa yaghiidh. Nami Rabbiin diin Nabi Muhammadi kenne kana nassaru jechuu yaadu yoo jiraate, nami lubbuun isaa waan akkanaa itti hasaastu yoo jiraate, haada mormatti if dhahee achitti haa of rarraasu. Haada of rarraase san achii muree kufee haa caccabee hurraa'uuti. Halaalume wanni inni aare sun nasrii san ni gufachiifti moo hin gufachiiftu itti du'eetu haa laaluu yoo fedhe isaa jiruu miti bara. Itti uffanniseetu haa laaluuti. Akkasii beek. Innaa laa nansuru rusulanaa walladhiina aamanuu ma'ahu. Baay'ilama Rabbiiti. Diin sani diin nuti harkaa qabnu. Diin wabii qabu. Waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aakhirati min al-khaasiriin. Quraanaa beek. Quraanni kun duniyaa guutuuf bee beek. Tuuta muraasa fiimi, shanyii muraasa fiimi. Tuuta duniyaa guutuuf bu'e. Yoggaatti haasa'u duniyaa guututti haasa'u. Tuuta takkaami, gosa takkaami. Bakki dubbiin jirtu abba qeebalee fi abba dide. Diin kun akkanaan amaana. Barachuunsa itti hojjetuun ilmaa dhaloota dhufu dabarsuun qaama amma jiru kanarraa jiraatu. Waan sheeka qofaatiin kunii beek. Itti gaafatama sheekaa yoo ka kabiiraa yoo ka imaama masgiidaa yoo ka manguddoo masgiidaa qofaami beek. Imaamni itti gaafatama jabaa qaba. Sheenillee itti gaafatama jabaa qaba. Laakiin kan ummata hundaati. Kullukum raacin wa masuulun an raciyyati. Jabaadha diin baradha. Wayis hubadha. Masgiida kanaa waa baradha. Qaama xixiqqaa daa'ima nu boodaa ol deemutti dabarsuudhaaf warri har'a jiru diin milkiinsaa itti dalagu. Itti fufuu haatti fufuu yoo jedhan itti hojjetu. Baratuuf barsiisuu qofaami itti hojjetu. Hujiin mul'isu. Wudu'a wudu'atuu yoo jedhan amma wudu'ni nama namni wudu'ni dhibu ni jira as keessa. Ijoolleen tun wudu'a nu beektanii abbaa wudu'a nama wudu'a ni beekaami. Salaata salaanni amma nama dhibu ni jira. Soomanni nama ni dhiba. Hin dhibu maaliif dhibuu dhaba ni beekta? Waan itti hojjetameefi. Odoo akkanuma dubbifamee kitaabumarraa hafe guyyuuchuu dubbifame wanni akka wudu'aa nama dhibu hin jiru. Edaa fayyaan qabdu. Salaata wayita dhaabbannu kana hoga jilba qabatu akkana qabadhu duyda diriirsi hogaa sujuuda akkana sujuudi akkana jechuun amma afaaniin haasawan kun waan baatii jaha irratti leenjisanii odoo leenjii taate. Waan guyyuutti hojjennuuf laafaa ta'e nu biratti. Amma nam tokko kaarraa dhufe yoggaa ati miila cabsitee attayyaa takka teessu akkasitti taa'uudhaaf Hoggu 100 hoggu takka gamana garagalee, hoggu takka gamana garagalee, hoggu abadan taa'uu hin danda'u. Miskiin nama sii galee amma hin danda'u. Maaliif hin hojjenne? Hin hojjenne tanaaf. Diin islaamaa diin hujiin ha himannaatiimi. Wanni isa umrii dheeressu itti hojjetu. Kabajaa kabajaa mul'isuu, dhugaa dubbatu, dhugarratti dhugaa bu'uura godhatee hawaasa dhugaa dubbatu ta'uu, hawaasa cubbuun dalayne. Alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Dhugaa dubbadhaa, dhugaan jannata nama geessiti. Nama dhugarratti siran, dhugaa dalagee dhugaa agarsiisu. Amaanaa, nama amaanaa jabeessu. Hawaasa amaanaan isa jidduutti jabaatu. Amaanaan Rabbiin dachii fi samirra fide. Amaanaan sun isa jidduu jabaatu. Alaa laa diina liman laa amaanata lah. Nama amaanaa hin qabne diin hin qabu jedhan. Awwalu maa tafqiduuna min diinikumul amaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikumus salaah. Durri wanni nama jidduu godaanu amaanaadha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amaanaan dhabama nama jidduu. Karraa booda dhabamu immoo salaata jedhan. Waan salaanni harka nama jiruun namni wayyuma haga tokko. Amaanaa gooneet amaanaa agarsiif. Dhugaa dubbannee agarsiif. Oollaa jabeessinee agarsiif. Haqa haadha abbaa tiisinee itti dalayin. Haqa rahimaa tiisinee itti hojjan. Tawhiida cimsinee itti hojjan, bid'arraa fagaannee itti hojjan, hujii tanaani haasawaami. Qajeeloo naa hubadhaa. Hujii tanaatu itti fufsiis. Ihyaa'u sunnaa jedhaniin. Sunnaa Nabi Muhammad jiraachisuu jechuu sallallahu alaihi wasallam. Jiraachisuun hujiidha. Hujiidhaan jiraachifama haasawaaniini. Dubartiin hajjabattee sattarattee hayaa eeggattee kabajaa eeggattee jaarsa wal kabajjee bultiin kabajaa godhattee wa'aashiruuhunna bilma'ruuf bultii islaamaa takka ta kabajaa qabdu ta wal kabaju bultii san uumanii ilmaan kabajaa qabu tokko. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم ور إيمانا والدوخا ديم ور هو tokko gata khaafu tokko ol khaafu osoo hin taane waan tokko itti facaase tokko irraa guuru hin taane haadha abbaa fi ilmaan wal jala deemu ka kabajaa qabu haadha abbaa fi ulfina kennu abbaa itti gaafatamni ilmaanii itti dhagayamu haadha itti gaafatamni ilmaanii itti dhagayamu hujii tana hojjetaat diin diin tahatu halaal irra nama gabaabbatu haraam irraa fagaatu waan jabaa beek nama jechoota isaa tiisu, arraba isaa tiisu, gurra isaa tiisu, ija isaa tiisu. Hujii tanaatu islaamummaa jedhama. Hujii tana qabatamaan lafarratti hojjennu tanaatu islaamummaa jedhama. Tana ta itti fufiinsa itti fufsiiftulleen tana. Haasawuu akkanumatti bareedumina isaa haasawanii yeroo hunda dubbatanii walillee gorsanii akkanumatti haasawuu qofaan dabruu hin danda'u. Dabruu hin danda'u abadan yoo ittiin hojjenne. Kanaafuu ilmaan kiyya ijoollota keenya masgiida kanaa wajji walii hidhamaa waa qara'aa yeroo banaa qabdan tana barattoonninis magriibaa ishaayii jidduu yeroo kana masgiidni kun darsii bareedduu miilli xiqqaan kunis itti darsii fudhatu tawhiida itti qara'u hadiisa itti qara'u tafsiira gaggabaabaa itti qara'u suuraa gaggabaabduu tafsiira itti baru namuu akka gaheessatti ruknii masgiidaa tana hunda sanas ustaazni sanis ustaazni sanis ruknii tana hunda ustaazni qabatee waa barsiisu ta'uu qaba. Wal qabannee deemna barnoonni keenya. Guyyaa bakka barnootaa oolla yeroo quraana asi qara'an subirraa hanga bobbaan ga'u magriibarraa hamma ishaayii. Maal jettan? Maal jedhan? Akkasi. Niyyaa bareedduu Rabbi nu haa taasisu inshaallah. Kanaafuu amma hanganarra deemuu fedhu dhaamsa gabaabaa Abuu Najiibiif kennee nuti akka carraa tahee haajaaf Guyyaa lamaan kana olii tana turre asuma bullellee baankii Raammis eeybisuu, baankii dhalarraa walabaa, baankii shari'aa bu'ura taasifatte isiif Galamsoo fi Baddeessaa turre. Har'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa carraa walitti dhufuu nu agarsiise. Kana Rabbiin haa galatoomu. Galanni ka Rabbiiti, alhamdulillah. Osoon hin xumurre dura, dhiifama wajjiin, masgiidni illeen xiqqoo isin himata. Namni fuula irraa hin dhiine fuula dhiqatu qaba. Namni masgiidni amma akka laallu masgiida dargaggeessi dilli kun itti salaatu hin fakkaatu. Mee mikrifoona san sirraa dhiisu. Kan namni nama hin dhageenye. Waa garii himan, gurra wal himatanii. Masgiida kanaa isin himata. Masgiidni dargaggeessa dila kana qabu qalamni isaa akkana gurraachomuun du'anii dabruu irra wayyaa beeku. Akka kiyyatti beekan, akka kiyyatti. Torbaan as deemu masgiidni kun qalamni isaa akka jiraachuu hin qabu. Eessaawuu qalamni hulaa kun, hulaan tun qalamumaa dibamtee taate akka hulaan tun. Hedduun qalbii na cabsee beeku. Masgiida akkasiitti ifaajjanii namni asirratti caphee jaare san hin fakkaatu gammatti salaata. Yoo dadhabdan wal gargaara, anillee qalama hanga tokko nin bita. Egaa akkas egaa yoo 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 firri hadirmatu yoo gandi dadhabe akkana wakkaraa. Ammoo torbaan as deemu biran dabni masgiidni kun. Isin himatee jira, akka gaarii himatee. An amma akka keessummaatii miti, an masgiidni kan dachii goggoydurraa wajji jira masgiida kana. Akkanatti arguun fedhu. Akka nama keessummaa dhufee yoo ta'e, waan gandaa keessa maaltu nu naqe jedhanii dabruun numa ta'a beek. Ammallee ni ta'a ture beek. Laakiin akkasii yoo isiniin kun beekuu baattan malee, amma masgiida kana wajjin jira. Oduma dilli dilli kun itti salaatu fuularraa dhiquu dhabuun kun naaf hin taane. Amma walii galleemi? Isin waqasuufi namni biroo tokko ka biyya biroo sheenyi tokko dhufe, namni karaa deemu keessummaan takka dhufte yoo asii salaatte, laakiin hin dubbattu, ammoo galtu wahuma jetti. Bareechaa, inshaallah. Maal jettan? Mama xiqqishoo bar sheeka, hulaa wanni hulaan dhumtee qalama waa xaasaa waa xiqqoo bartu. Inni beekaa bara. Wayin jaarasii beeku. Zimbiroo akkanumatti nama odeessa qofa si jechuun hin jiru. Qalama muraasa yoo huluma tana taate waliinuu hangam takka yoo shalaggii jannama qalama jiru beeku as keessa jira sun akka nan sobsiifne, ammoo waa xiqqishootu masgiida kana ol ga'a. Olillee bahuuf hin qabin haala. Maal jettan? Inshaallah goggoyduun barbaadu. Torbaan dhufu ijaan arguun qabu. Nama WhatsApp irratti naa erguun barbaadu masgiida. Assalaamu alaikum. Sheekh Abu Najiib dhaamsa gabaabaa dabarsineefi. بسم الله الرحمن الرحيم. Harkumaan qabaa. Aha, kafa afa. بسم الله الرحمن الرحيم. Wal jijjiirra afaa bakka tana. Bakka tana wal jijjiirra. As kottaa. Waan kana harkifata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين وبه نستعين، وصلى الله على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleen keenya, ani waa sheekallee miti, garuu darasuma takka ta'amma sheeyni jalatti ol guddisaa jira. Dhaamsuma gabaabaa tokko isinii hima. Sheeyni keenya kun akkuma reefu tana isinii ibsanitti ifaajee guddura turan kaleeterra. Baankii Raammis eebbisuudhaaf, baankii Raammis gurratti illee dhaga'uun ooltanii, baankii dhalarraa bilisaa tadhoo tana gabbaate jechuudha. Baankiin dhalarraa bilisaa haga baankii afuriiti amma. Tanallee galata Rabbii galchina. Mirga argachuudhaaf, mirga Islaamaa, mirga amma dura dhiibamnee diinagdee keessatti deebi'uudhaaf jechuudha. Sheeyni gizee takka daawwatti si yaama, karaa Rabbitti si yaama. Sheeyni akkasumatti hiyyummaarraayis nama gorsaa, hiyyummaan tunis gabrummaadha jedha. Gabrummaan tuni Rabbi jazaa sheekha keenya deebi'u waa hedduu duniyaa tan hunda keessa deemee bakka hundatti nama gorsaa jiraanii agartanii silaa isiniin himu. Gabrummaan tuni sadii gabrummaa sabaatii fi gabrummaa amantii gabrummaa hiyyummaa fi diinagdee jechuudha. Alhamdulillah galata rabbii galchuu qabna. Gabrummaan amantiidha amma dura biyya teenya tana keessatti akka amma dura dabretti. Irra hedduun keessan garuu yeroo san dhaqqabuu rabbi isin beekaa akka amma jirru kuni dhoowwadha ture. Sheekan keenya hedduu ulamaa'in keenya hedduu biyya tanarraa hijiraa bayanii gara Somaalee gara biyya adda addaatti ulamaa'in teenya nama barsiisu turan. Sheenummaan keenya yeroo dura jambaru gaafa dargaggummaa isaa ammallee dargaggoodha sheeni dhibdee guddootu irra dabre waa'ee daawaa kanarratti waa hedduutu isa mudatee hedduutti wareegamee jechuudha. Suni gabrummaa amantii jedhamti. Amma galata rabbii galchuu qabna. Galata rabbii galchuun keenya alhamdulillah hoga jennu waan dabre san yaadachaadha akka ammatti jirru kana galata rabbii yoo rabbiin galata yoo naa galchitan waan isa keessatti beektanii isiniifin itti da'aa jechuudha. Galata rabbii galchuun afaan qofaa miti. Afaaniin alhamdulillah ni jenna. Garuu waan irra dabarre yaadannee waan ammatti jirru kana akkaataa ammatti jirru kana qabachuu qabna jabeessinee harka mirgaatiin. Waan amma arganne kana jechuudha. Hiyyummaan nutti jirti ni beektan. Gabrummaan amantii nurra turte, tasabaa nurra turte. Amma tana hunda dhiibuudhaaf alhamdulillah bakka amma geenye tun bakka galata rabbii galchine waan irra dabarre yaadachuu keessatti shukrii galata rabbii galchuu jechuun waan dabre yaadachuudha. Afaaniin qofa jechuudha miti. Hadiisa tokko keessatti hadiisa Abu Hurairaan odeesse Bukhaarii Muslim keessatti odeeffame hadiisni suni Abu Hurairaan ni jaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam ni jee jaa nama sadii bani Israa'el irraa rabbiin ni mokkoree jaa san keessatti. Tokko aqra kun abras tokko a'maadha nama sadii sadeen san hundaa'uu rabbiin fatanaa isaan naqee hedduu isaa mokkore. Galata rabbii galchuun tun akkaataa isin taateen xiqqoo isin ibsuu barbaadeeti. Jarra san hoggaaniif rabbiin isaan mokkoru malaayikaatti ergee bifa nama deebitee malaayikaan dhuftee haa aqra agartee mataan madaa'e kana aqra jechuun nama mataan madaa'e akka malee madaa'e maal duniyaa tanarraa feeta rabbiin maal sii godhuu feetaa jee gaafatee jechuudha. Gaafannaan duniyaa tanarratti rabbiin qaama kiyya kana na fayyisee loonii kiyya tana bifa kana na jijjiiree bakkan jibbamee namarraa jibbamee namni na jibbee nama keessaa bahe rabbiin achitti na deebisuudhaan rabbirraa barbaadaa jeen jechuudha. Hoggaa tana malaayikichi famasaha jedhee haqa harka isaatiin rabbirraa deemsisee ammallee horiirraa yoo maaltu sitti jaalatamaa jeen horiirraa gaala alibil ashraa jedhanii ta hortu ta garaa qabdu san kenneef jechuudha saniin fedha jeeni ni kenneefi takkaa'uu shakkiin keessa jira baqarallee horiillee ni jedhanii kaanitti dhufee kagartee barasa qaamni isaa adii barasa jedhaniini sanitti ni dhufee sanis akkama gaafatee sunis bifuma kanaan loon inti tun bifti sun natti deebitee waan namni na jibbeef nama keessaa bahe kana rabbi narraa baasee narraa jijjiiree nama keessa deebi'u waliin duniyaa kanarraa barbaadu kanuma gaafate jechuudha. Malaayikichi ni haqee rabbi irraa haasee horiirraa hoo maal feetennaan horiin fedha jeeni rabbi horii san hoggaa san ni kennee malaayikani ni dabree hayya hin qabne gabaabsatee isin irra dafee of hadiisni dheeraadha. Hayya hin qabne sanitti dhufee ati hoo maal feete jennaan ijootii kana rabbi naa deebisee ija tanaan argu ni'imaa rabbiin kana ni'imaa kana rabbi naa deebisu duniyaa kanatti wanni hin kajeelu takkittuma tana jeeni. Isa sanis famasaha ni haqee rabbi ni fayyisee horiirraa maal feetennaan re'een fedha jeeni re'ee kenneefi ni deemee jechuudha. Namni waan dhabe hin beeku hoggaa gartee waan qabu hin beeku hogga dhabe malee. Duniyaarraa wanni isaan gaafatan fayyaa gaafatan fayyaan tun hedduu jabduudha. Duuba akkasitti malaayikichi kun deemee yeroo dheertuu turee famakasa maliyyan eega san booda deebi'ee bifuma saniin jara hundaa'uu bifuma inni qabu saniin itti dhufe jechuudha. Hamataan madaa aqraa sanis itti dhufe akkasumatti nama karaa deemu ibna sabiili sinqillee hin qabu asilleen dura akka kiyya kana turte rabbi si fayyisee horii kanallee si kenne mee rabbumaajii horii rabbi akkas si kenne kanarraa tokko manatti kenni waan karaan deemuu jeen jechuudha. Kolkoloo waa kanan ture ati maaluma haasofte jeen. Takkumaa jeen nuti Yani warisnaa kaabirin an kaabirin abbootii teenyarraa dhaallee dhufne malee wahumati jettu kana miskiinummaa teettuu fi dhibdee jettu illee takka argeen beekuu jeen ni wakkatee jechuudha. Akkasumatti maal jeen duuba in kunta kaadhiban yoo nama kijibu taate dubbii sanarratti akka duraan jirtu sanitti rabbi si haa deebisu jeen jechuudha. Akka duraan jirtu sanitti rabbi si haa deebisu jeeni bira kutee haanitti dhufee abarasaa agartee qaamni adii sanitti dhufee sanis akkasumatti nama karaa deemu miskiina bifa san malaayikaan ogotti dhufu bifa dhibdee isaa ta dur saniin itti dhufa jechuudha. Gaafatee gaafannaan ani waan ati tona takkaatu hin dhageenye nuti abbootii teenyarraa warruma horiin beekame warra fayyaan beekame takkaatu waan ati tona hin dhageenye jeen naga qabna horiin sitti kan hin jirtu jeeni akkasitti yoo atillee nama kijibu taate bakka duraan jirtu sanitti rabbi si haa deebisu jeeni bira kutee hare'eetti sanitti dhufee haa ija bal'aa san haa ija hin qabne aamaa sanitti dhufee aamaa san oggatti dhufu maal jeen ibna sabiili nama karaa deemu hin qaxxaat bihi subul mee horii rabbi si kenne kanarraa dura akkuma kiyya kana turtee malaayikaan bifa sanii itti dhufe isaan hundinuu mee re'uma takka kenni jeeni hoggaa sana maal jeen karee sun dhugu akkuma kan kee kanan ture rabbiin na fayyisee ija sana naa deebisee horii kana hunda na kenne mee arra haguma dandeessu tokkollee si harkatti kan waan ati oofte kana haguma dandeessu irraa oofi jeen jechuudha fadhu jeen hoggaa sana maal jeen malaayikichi saahiba kan kee jamaa lamaan rabbi mokkoree ibtilaa isin godhe raddi allahu rabbiin sirraa jaalatee wasakita alaa saahibeeka jeen jechuudha isaanitti rabbi dallani jeen kun maal nu garsiisa beektanii nutis dur akka itti turre akkaataan keessa turre akkam akka turre rakkoon nuti keessa turre maal akka fakkaattu dhugatti baadiyyaa keessas turre dhoqqee keessas turre kophee malees deebine lafas deebine arra magaalatti garree makiinallee horre yoon ifa waan dur san dagannee nuti akkanumatti warruma akkatti jiraatu jennee baadiyyaa sanis hamannee dheessinee rakkoo irra dabarte tadiinis rakkoo nurra hin dabarree irraanfannee akkanumatti teenya rabbiin nu dalana. Wanni godhuu qabnu alhamdulillahi jechaadha waan irra dabarru yaadachaadha waan irra dabarsa yaadannee harkaa qabnu ta'ammatti jiru tana rabbiin isinitti bal'isee sheekan amma jala deemuu dandeessan sheekni hogguma takka illee ni beektanii miidiyaa sooshaal miidiyaa gubbaa jira isin dura dhufus isin dura dhufuu baatus yeruma cufaa'uu hireen isin qabdan akka gaariitti baratuu dandeessanii jechuudha. Galata rabbii galchinee baga rabbiin gartee bakka tanaan nu ga'e hiree tanaan nu ga'e irreedduun keessan dhugaadhaa gabrummaa diin dabarte hin dhaqqabne isin amma ijoolleedha. Biyya teenya tana gabrummaa diin guddootu ture sanis rabbi nurraa haase akkaataan amma itti jirru akka bareedatti jirra alhamdulillah rabbi nutti haa ida'u yoo galata rabbii galchine rabbiin nuuf itti ida'a sheekh keenya rabbi umrii nu haa dheeressu nullee warra gartee sheekan dhaga'u warra ulamaa'ii dhaga'u warra hayyoota waan isaan janjala deemee irraa fudhatu rabbi nu haa godhu jabaadhaa wanni gartee sheekan himaa rabbi nu keessa haa buusu rabbi isin keessa haa buusu jechaadha ani haganumaan dhaamsa isinii qabaa galatoomaa isheenillee imala deemaa ture dadhabe gaasheen isin jaalata keessan isin jaalachuurraa hasilaa deemu asitti goree har'a isin dabru jee baay'ilama isinii qabee akkasi dhufee rabbi jazaa isaa hafalu galatoomaa isiniin jenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Fudhadhee